2015 keenyatti, akka hijiraatti ammoo bara 1444tti, bara 2023 hajaraatti hundeeffame. Kan dhaabbata kana yookiin markaza kana hundeesses Luqmaan Abdallah ja'ama. Kanaan dura iddoo Markaza Alhudaan itti argamu tanatti waan waggaa saditti dhiyaatuuf markaza moggaafamni isaa kan biraa tahe ittiin jalqabamee waan tureef, markaza kanaas oofee oofee waan hin milkaa'iniif isa amma Markaz Alhudaa ja'amu kana bu'uureessuuf dirqame. Markaz Alhudaan iddoo dhuunfaa isaatillee hin qabu. Iddoon ammaan tana ijoollee itti barsiisaa jiru mana jireenya isaa kan maatii isaa waliin galan isa hulaansaa tokkooti. Duba hoo bakka tanatti waan ajaa'iba namatti tahu, mana jireenya isaa, mana dhuunfaa maatii waliin keessa galu kana maatii isaa irraa baasee isaan gara mana kiraatti galchuudha. Lubbuu isaatii fi isaanillee mana kiraatti galaa markaza mana jireenya isaa markazaaf oolchee hawaasa keenya tajaajiluudha. Duba hoo hawaasa keenya, hawaasa Islaamaa, mana takkicha hulaa tokko qabu kana keessatti dhiiraa dhalaa, xiqqaa guddaa, cuftinuu hawwanii fi haadhoolee fi abbootii keenyallee mana takkichaa kana keessatti barachuun waan ajaa'ibaati dubo. Tanaaf warreen foddaa TV Islaamaatiin nu daawwattan cuftinuu markaza kana cinaa dhaabbachuun barbaada. Markaza Qur'aana Rabbii keessatti qara'amu, kitaaba Nabii keessatti dubbifamu kana cinaa dhaabbadheetiin dhaloota keenyaaf furmaata ta'uu barbaada warri jettan cuftinuu, kan dhufee laaluu barbaadu Dirree Dhaawaa ganda Gabbataa keessatti laaluu danda'a. Immoo halaalumarraa hin gargaaruu barbaada kan jedhuuf, akkaawuntiin markaza kanaa kan baankii Raamis kana yommuunifi ta'u, akkasuma kan Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaadha kana jechuudha. Dhaloota keenya, ilmaan keenya kitaabaaf Quraana, sunnaa Nabii haa dhaalchifnu. Duniyaarra hafti maqaan kee dhahamnaan, yaadaan gocha keeti gaariin si yaadannaan boddeen teeni tolti, gaariin si yaadannaan boddeen teeni tolti. Kan faaruu namaatiif fiigi carraaqu, namni na faarsuuf waa hallee bullaaqu.